Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wanni inni nu kabajeeni islaamummaadhan. Kana sirritti beekuu qabna. Sharafni diin keessa jira. Sharafni islaamummaa keessa jira. Silaa sharafni waan biraa keessa kan jiraatu taate Abii Lahabin xiqqaatu Quraana keessa. Kuni maal si garsiisa? Rabbiin diiniin nama ol qaba, diiniin nama gad qaba. Namni Qur'aanaan akkamitti ooda ahkaama isaatitti hojjechuu dhabuudhaan oodaa. Yaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'aanni kuni kabajaa teeti, guddina keeti, ulfina keeti. Rabbiin abba fedhe kitaabaan, Qur'aanaan ol qabee nama ittiin hojjenne, nama isaif booda dhiisee waan biraa jala deemu Qur'aanaan xiqqeessa. Kanaaf duuba gartee Qur'aana Rabbii haa jabeeffannu, Islaamummaa teenya haa jabeeffannu, obbolummaa teenya haa jabeeffannu, wal haa qabannu, wal duubaa wal haasa'u, wal duubaa wal qoqqotuu, wal duubaa wal hamachuu, foon walii nyaachuu kuni aadaa Islaamaati miti. Waan obbolummaa Islaamaa diigaa keessaa guddoon, waan nama diigaa keessaa, waan community balleessaa keessaa, waan naamusa namaa balleessaa keessaa, namni wal duubaa wal haasa'uu, dhugaa walitti himuu dadhabuu, wal duubaa wal hamachuu, foon walii nyaachuu, wal xiqqeessuu, hogguu walitti dhufe ilkee wal garsiisee hogguu garagale duba gartee wal nyaachuudha. Adaraa duba gartee waan akkanaatirraa isa haa fagaannu. Akhlaaqa Nabi Muhammad nuu dhaaman sanii sallallahu alaihi wasallam haa wassafamnu. Lallabee eessuma awwanta obbolummaa eessa jirta? Siif dhallaanee yoom dhufta danta? Dheebonnee yoom dheebuu nu bafta? Lallabee eessuma awwanta obbolummaa eessa jirta? Siif dhallaanee yoom dhufta danta? Dheebonnee yoom dheebuu nu bafta? Hedduun yaadawee garaan na rora'ee, obboleessa koo barbaaduuf hin bahee, jaalalti kan rabbumaaf jecha tahee ooliga fiigee barbaade dhama'ee. Hedduun yaadawee garaan na rora'ee, obboleessa koo barbaaduuf hin bahee, jaalalti kan rabbumaaf jecha tahee ooliga fiigee barbaade dhama'ee. Ati daasii ija tiyya, obboleessoo hin baadiniya, obbolummaa dintan dhagaya, haga dhabnu kottaa hiriya. Ati daasii ija tiyya, obboleessoo hin baadiniya, obbolummaa dintan dhagaya, haga dhabnu kottaa hiriya. Lallabee eessuma awwanta obbolummaa eessa jirta? Anumaa jijjiirtanii guyyaa kaleessaa abbaan keenya, aalima keenya, sheeka keenya, muftii keenya kan ganamaa, kan jalqabaa, kan khutbaa isaanii caqasaa guddanne, Sheek Yuusuf na bilbilaniitii masjiida keenya akka dhuftee nu ziyaartu barbaannaa naan jaan. Alhamdulillah jeetii Rabbi shukrii sujuude. Duraanis dhufuu hedduun hawwii qabaachuu ture. Wahumana keessa jiru wayta isaan dubbatan qalbiin teenya walitti takka nu tahuu, niyyaan teenya walitti takka nu tahuudhaatiitu akkaan duba gartee Rabbi fikrii sujuud na taasise. Akkasumatti imaama masjida keenyaa Sheekh Shariif, isinilleen jamaan masjida kana hundi keessanuu duba gartee galatoomaa, ulfaadhaa. Anaaf duba gartee akka Alii Sufiyaanitti masjidni achi gadiitii fi kunis anaaf tokko duba gartee. Alhamdulillah, hangaan as keessatti hojii da'awaa hojjechaa ture, shabaaba ganda kanaa tokkoomsuu irratti, tokko godhuu irratti, diinii irratti, obbolummaa islaamaa irratti, Rabbiif jechaa wal jaalachuu irratti, aqiidaa sahiha jiraachisuu irratti, sunnaa Rasuula alayhi salaam jiraachisuu irratti, ulamaa'ii fi kabajuu irratti, ulamaa'ii fi if dura buusanii deemuu irratti waliin hojjechaa ture jechuudha. Duuba wayitaan yeroo san hojjechaa turre keessatti masjiidni kun haala kana keessa hin turre. Har'a immoo gizeen duba gartee achii jalaa ol bahu maalii amiira keenya maan jeen, masjida biyyooti kottu gana harkitaa ol seeni naan jedhu. Maasha Allah, masjiida waa ittiin hambisne, masjiiduma gudda ijaartan. Allahu akbar. Insha Allah, masjiidni kun yeroo gabaabduu keessatti ni dhumata idni Rabbiitiin. Magaalaa teenya keessatti masjiida gurguddaa akkanaa qabaachuun, masjiida bareedaa akkanaa qabaachuun duuba gartee hedduu na boonsa akka Alii Sufiyaanitti jechuudha. Insha Allah, isinillee akkasuma boonsa. Warreen mana kana jaare, warreen mana kana gadhaabe, warreen mana kana utube hajiruu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qabeenya isaa keessa Rabbi barakaa kaayuu fi kadu'ellee Rabbi jannataa kannuuf. Duba gartee Rabbi saddeettan jannataa kannuufi. Akkaan quba qabutti abbaa gammadaa faadhaan isaa warri isin hojii waan kana jaare akkasumaami kabiraallee ni jiran. Yoon dagadhe dhiifama naga. Rabbi jannataa kannuuf. Abbaa gammadaa faa, maama burqaa faa, maama daammadee faa Rabbi jannataa kannuuf. Arra qabrii isaanii ziyaarree dhufne. Duba Rabbi jannataa kannuufi, saddeettan jantaati Rabbi isaan haa gammachiisu. Waan isaan addunyaan mana Rabbi gadhaaban kana Rabbiin duba gartee mana isaa haa jaaruuf. Duba dhaamsi kiyyaa dargaggoo ganda kanaatii fidu. Dargaggoon ganda kanaa dhaaltuun masjida kana, warreen baru masjida kana jiraachisu, warreen baru masjida kana if duratti ceesisu, warreen ilmii ulamaa teessanirraa dhaaltanii jiraachisu isinii jechuudha. Abdii guddootu isinirra jira, amaanaa guddootu isinirra jira. Isin biyya bulchitan, isin daaktara, isin injinara, isin haafiza, isin ulamaadha. If xiqqeessitanii if hin laalinaa. Duba gartee ani nama waa godhu, ani nama ilmii Sheekh Hasan dhaalu, ani nama ilmii Sheekh Yusuf dhaaluu danda'u tokko matatti if himaa deemaa. Duba gartee insha Allah, amaanaa guddootu isinirra jira. Masjida bareedaa akkana nama boonsu kana keessatti salaata jabeeysuu, Qur'aana hifzii jabeeysuu, ilmii jabeeysuu duraanuu itti jirtan akka duba gartee itti fuftan, akka mana Rabbii kana ibaadaan jiraachistan, akka duba gartee ulamaa teeysan tanarra du'aa'ii fudhatan, kuni dhaamsa kiyya kan duba jalqabaatii jechuudha. Kaan katti aanu, hunda keenyaa'u Rabbi subhaanahu wa ta'aala wanni inni nu kabajeeni islaamummaadha. Kana sirritti beekuu qabna. Rabbiin Bilaal ibnu Rabaah gurraacha ta'uu isaatii wajjin, habashaa ta'uu isaatii wajjin, gabra ta'uu isaatii wajjin, ilaa ammaan tana dhaloota bira kutee dhaabbataatu maqaa isaa baafachuu jira. Masjiidaatu Masjid Bilaal jaamee baafachuu jira jechuudha. Nama Abaa Jaal baafate takkaa dhageessanii beektanii? Takkaa dhageessanii? Hin jiru, fi taariikh hin jiru jechuudha. Hin baafatu hattaa kaafirilleen. Kuni maal si garsiisa? Rabbiin diiniin nama ol qaba, diiniin nama qaba. Si galee? Abii Lahab adeera Nabi Muhammad ta'uu isaatii wajjin, alayhi salaatu wasalaam, hogguun adeera siin ja'u adeera gosaatii miti beek. Adeera isaa ka dhalootaati Abii Lahab. Abbaa Nabi Muhammadii wajjin kamatiin haasawaa isaan dhaggeeffamaa. Abbaa Nabi Muhammadii wajjin haadha takka, abbaa takka. Qureeshii ta'uun isaa, adeera Rasuulaa ta'uun isaa, alayhi salaatu wassalaam, suuraa ilaa yawmal qiyaamaa isa xiqqeessitu tan dhaloonni dhalootarraa qara'u keessatti Rabbiin isa xiqqeessuun isa nagaan baasne duuba. Wanni kanarraa barannu maali? Sharafni diin keessa jira. Sharafni islaamummaa keessa jira. Silaa sharafni waan biraa keessa kan jiraatu taate Abii Lahabin xiqqaatu Quraana keessatti. Ulamaan akka jaan Abii Lahab silaa Quraana Rabbii kana kijibsiisuu ni danda'a jaan. Akkamitti jennaan, numa islaamaa jaan daasseedha. Islaamoynaan dhumatte haa. Tabbat yada abii lahabii wa tabbiin hin jirtu jechuudha. Rabbiin tawfiiqallee isa dhoortee ilaa yawmal qiyaamaa akka xiqqaatu isa taasisee jechuudha. Wanni isiniif dhaamuu barbaadu, sharafni diin kana keessa jira. Kabajaan diin kana keessa jirti. Jabeenyi diin keessa jira. Ulfinni diin keessa jira. Axaa ibnu Abi Rabaah jechuu dhageessanii. Axaa ibnu Abi Rabaah jechuun darasaa Abdallah ibnu Abbaasi. Aalima guddaa beekamaadha. Akkas ta'uu isaatii wajjin nama gurraacha, miilli isaa tokko ni okkolatu. Walaakin ammoo ulamaa gabbaasee kutedu. Taarikaa isa dubbata. Imaamu Dhahabii faa Siyar Alaami Nubalaa keessatti. Caalimun caabidun zaahidun akkatti faarse ajaa'iba duta duba garte. Wanni akkasi faarfameef diiniiniiti tanallee naa qabadhuu duba garte. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. إرجمان ربي نجي إيه يا ربي أمني خيا قرآنا نئودني نمني قرآنا كمتي أودا إيسا قرأوا ربودان أودا نمني قرآنا أكمتي أودا إيسا تفكاتشو ربودان أودا نمني قرآنا أكمتي أودا أحكام إساتي تهجتشو ربودان أودا. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم قرآن خوني خبجاتيتي قدنا خيتي ألفنا خيتي. إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. ربي نبفر كتابا قرآنا القبي نما تنهجن نما إسيف بودت إسي وان براجل ديمو قرآنا تكيسا. هناف دوبا قرتي قرآن ربي ها جبه فنو إسلام ما تينيا ها جبه فنو أبلو ما تينيا ها جبه فنو والها قبنو والدوبا والها سو والدوبا والقوتو والدوبا والهمتشو فو وليناتشو خوني آدا إسلاماتي متي. وان أبلو ما إسلاما ديغا خيسا قدون وان نما ديغا خيسا وان كوميونيتي نم بلسا خيسا وان ناموسا نما بلسا خيسا نمني والدوبا والهاسو رقا والاتهمو دردبو والدوبا والهمتشو فون ولي نياتشو والتكيسو هقو ولدو في إلكي والقرسيسي هقو غرقا لدوبا غرتي والنياتشو را أدرا دوبا غرتي وانا كانت الرئيس هافقانو أخلاق نبي محمد نورا سني صلى الله عليه وسلم ها وصف منو. إن شاء الله يرو اتئانتو دائما أبولين تتكا غرين ساني سلمانكية إساني قرآن حفظين ديب إن شاء الله مزدانا غيزت بإذن ربيتين تفاول بريدات وجرا حفظين قرآنات اللي مزدا هنخي سادم تيد أجيني إن شاء الله ربين حفظي سن لي تبكا جيس ربي هاتاسسو ورين خدمة مزيد خناتين دابتا إمام الراجل أبي خوريدان اتئانسي ورين دوبا غرتي مزيد خنا صدقتي يادا أداد دا خني جاري مرة ربين يادا في مراد خسنسني هاقوتو شمرن غنده خنا ورين مزيد خنا تجاجلو ورين مزيد خنا قوك أبو هاوان دوبرتوتا يادا مراد ساني ربي هاقوتو في إلمان كينيا ببريدا خنا را ربي نو هاقم مچيسو مسجد خنا مسجد علمين کے صابو کے تربي آتاسو مسجد علماء کے صابو کے تربي آتاسو مسجد تکمان اسلاما کے صابو کے تربي آتاسو مسجد أبلمان اسلاما کے صابو کے تربي آتاسو مسجد أبلمان اسلاما کے سجارم تربي نو آتاسو مسجد برخا قب ربي نو آتاسو مسجد منكر مقالات نخيسا ترق ربي نو آتاسو مسجد سببا إساتي رزق مقالات نبوت ربي نو آتاسو خبر خان سببا إساتي مقالات نبوت ربي نو آتاسو گند خانه گند برخا ربي آتاسو گند مسجدني قدان خيسالي اللي سخانه گند دي ربي هاتاسو أبو ربي نور إساتين ها إبسو علمين ها إبسو قرآنا ها إبسو. أنا بودك علماء الدجرة شيخ يوسف فاجرة أستاذ صبور فاجرة شيخ شريف فاجرة إن شاء الله إسندر اللي بهي بهي دبتشو راف ديفا نقوله إجر رايلي نام بسان إن شاء الله في تدين إن شاء الله قالوا توما حلا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا ولذوي الحقوق علينا ولمن في الله أخانا وفي الدعاء أوصانا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. تكتي تنين في تمو تكتي تن. اللهم اقسم لنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك أعمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم ارحم ضعفنا وفرج كربنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما وغما إلا كشفته، ولا كربا إلا فرجته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته، ولا مريدا إلا عافيته، ولا مسجونا إلا أخلصته، ولا خائفا إلا أمنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها في يسر منك وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رب يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Aboo halaal yoo ilmaan keenyaas warra diin Rabbi haa godhu. Koree teenyaas koree ibaadaa ta warra diin dhadhaltu, ta dardaraa dubra diin dhadhaltu, tan gartee horiin isaaniitis wal dhadhalu san Rabbi nu haa godhu. Horiin kara masjidaa kana eega baasan oluma yaa amma decha dechatti afaan soomanaatiin ol haa yaa'u. Du'aayii masjidatti takkaa waan goone arra gootanii dila kana fiddanii aboo warra as seene cufa Rabbiin tokkichi milkii naa galchu. Rabbi duuba laal ustaaza keenya kana Rabbi addunyaa akhiratti haa gammachiisu. Warra isaatii ilmaan isaatii wajji Rabbi haa gammachiisu. Saabbanna isaa achi jiru wajji Rabbi isaa haa gammachiisu. Dubbiin isaan jedhan makbaar marabbaa malee kan jenne haa taatu. Warri qombolchaatiis dubbiin isaan jedhan marabba. Haaji wajjin Ibsaa Yusufii wajjin laal qimama cufachii qabna. Sheekh Abdusalaamii wajjin sheekotiin maqaan beeyne wajjin warra laal xuuxxoo ta'ee biitti kana urgeeffattu Rabbi isaan haa godhu. Umrii isaanii haa dheereysu, riskii isaanii haa bal'isu, jaalala biyya cufaa Rabbi haa kennuuf, warra faayidaa dalagatu Rabbi isaan haa godhu, warraa fi ijoollee fi ilmaanii wajjin nagayaa fayyaa gammachutti warra gammachuutti laal gammachuu isaanii dhageenyu Rabbi haa godhu. Warra laal riskii isaaniitiis bal'oo dhageenyu Rabbi haa godhu. Warra gartee ciihis waa as fuffufu Rabbi haa godhu. Warra du'aayiin biyya tanaatiis oliin deemtu Rabbi haa godhu. Warra biyya san dhaalu Rabbi isaan haa godhu. Nagayaa fayyaatti haa ta'u. Bihaqqi subhaana rabbika. Wasalaamun alaikum. Siif dhalaanii yoom dhuftan danta, dheebonnee yoom dheebuu nu bafta, lallabee eessuma awwanta, obbolummaa eessa jirta? Siif dhalaanii yoom dhuftan danta, dheebonnee yoom dheebuu nu bafta. Hedduun yaadawee garaan na lola'ee, obboleessa koo barbaaduuf hin bahee.